Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Caffee Araaraa oduuwwan icciitii gurguddoo qabannee dhiyaanneerraa haga dhumaatti nu hordofaan affeerraa keenya. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo Waboon Zoonii Bahaa Cibraan Gola Odaa godina Harargee Bahaa Ona Oborraa magaalaa Dadar keessatti humna diinaa rakkisoo poolisoota humna addaa lamaa hidhannoo guutuu wajjin booji'ee jira. Onuma kana iddoo Coroo jedhamutti milishaa nama 4 kilaashii 2 fi bireenii 2 waliin booji'ee jira. Onuma kana iddoo Makalaa jedhamutti humna addaa nama 8 kilaashii 3 fi bireenii 5 waliin booji'ee jira. Onuma kana iddoo Mudhii Ulee jedhamutti humna addaa nama 2 meeshaa kilaashii 2 waliin booji'ee jira. Onuma kana iddoo Qufaanzig jedhamutti milishaa nama 6 kilaashii 5 fi bireenii 1 waliin booji'ee jira. Injifannoon uummata Oromoof. Akeeka siyaasaa isaanii beekuu baannus waraanni Alshabaab Somaaliyaa keessatti kadurii caalaa of ijaaree waraana mootummaa Somaaliyaa fi tumsitoota isaa haleelaa jiraachuu maddeen hedduu ifa gochaa jiru. Addatti ammoo Alshabaab waraana Itoophiyaa haleelaa jiraachuun isaa odeeffannoo belbeltuu ta'aa jira. Wanti quba qabaatamuu qabu tokko immoo guyyaa kaleessaa ganama irraa eegalee waraanni mootummaa Bilxiginnaa humna addaa Oromiyaa poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaa heddumminaan gara giddugaleessaa Oromiyaa onoota hedduutti bobbaafamuun qubsiifameera. Guyyaa har'aa kana immoo helikoptaroonni waraana 2 lixa Shaggar, Mugarii fi Shukutee qubsiifamtee jirti. Humni waraanaa hedduunis Shukutee haga Gindibarat yookiin Kaachisiitti qubsiifamee jira. Akeekni isaanii maal akka ta'e odeessa qabnurraa adda baafannee jirra. Adeemsi itti aanus maal akka ta'e hordofnee kan isin biraan geenyu yommuu ta'u, qeerroo fi sabboontonni ilmaan Oromoo itti dhiyeenyaan hordofuun odeessa jiru waliif qoodaa jenna. Dhimma warshaa Miidrook ilaalchisuun waldaan Kontomaa Daarimuu jedhamu ibsa laate. Ibsa isaa kanaan erga galateeffannaa kan kennu waldichi komii yeroo dheeraa jiraattonni godinoota Gujii warshaa Miidrook irratti haasa'aa turanii fi mormii cimaa Oromiyaa guututti bara 2018 keessa dhalateen ministeerri albuudaa gaazii fi peetirooleemii caamsaa 9 bara 2018 eeyyama warshaa Miidrook laga Dambii akka ugguramu taasisuun ni yaadatama. Ibsa waldaa kanaan komii guddaan uummati dhiyeessaa ture miidhaa fayyaa namaa fi horii mancaatii qabeenya uumamaa bu'aa diinagdee warshaa kana irraa argachuu dhabuu ture. Keessattuu miidhaan keemikaalli albuuda oomishuuf fayyadaman fayyaa dubartootaa fi ijoollee irraan haga miidiyaaleen baay'een bal'inaan gabaasuun ni yaadatama. Akka mootummaan waadaa galee fi sabi bal'aan Oromoo eegutti osoo Miidrook oomisha albuudaa hin eegalleen dura miidhaan jiraattotaa fi naannoo uumamaa irra gahaa ture qaama ogeessotaa walaba ta'een qoratamee akka iftoominaan uummataaf dhiyaatu ture. Qorannoon barbaadamu kan raawwatame mootummaaf dhiyaate yoo ta'u, hanga ammaatti sababa hin beekamneen mootummaan bu'aa qorannoo sanaa uummataaf ibsuu hin dandeenye. Waldaan Kontomaa Daarimuu akkasitti himata. Dhiyeenna kana ammoo qaami mootummaa kan ministeera albuudat gaazii fi peetirooleemitiin durfamu namoota muraasa abbootii qabeenyaa fi hooggansa godinaa fi aanaalee Gujii garii qofa mariisisuun warshaan Miidrook yeroo dhiyootti gara hojii akka seenu kallattiin kaayameera. Adeemsi akkanaa kun iftoominaa fi haqa uummati bal'aan barbaadu waan hin qabneef miidhaa biraa yoo hidhame malee bu'aan inni fidu hin jiru jedha ibsichi. Waldaan kun yaaddoo albuuda Miidrook fayyaa hawaasaa isaa irratti qabu kana haalan kan ibsatu mootummaan adeemsa haaraa amma jalqabee akka irra deebi'ee sirreessu waldaan Kontomaa Daarimuu ibsa qabxiilee 6 qabu akka armaan gadii kanatti baasee jira. Qabxiileen kunis mootummaan haalduree tokko malee bu'aa qorannoo ogeeyyotaan taasifamee uummataaf akka ifa taasisu ni gaafanna. Beenyaan karaa iftoominaa fi qulqullina qabuun namootaan miidhaan irra gahe akka kanfalamuuf akkaataan naannoo uumamaa deebi'ee ittiin kunuunfamuu qabu akka warshaan hojii isaa osoo hin eegalle akka xumuramee taasisuu fi adeemsa irrattis waliif galu. Oomisha fuulduraatiif dhiibban warshaan kun jiruu fi jireenya uummataa fi qabeenya uumamaa irraan gahuu malu ogummaa sadarkaa addunyaa eegateen qoratamee akka maxxanfamu. Tarsiimoo lakkoofsa 3 irratti tuqame irratti
hundaa'uun qaamni raawwii hojii warshichaa raawwatu hordofuu oodiit taasisuu fi badii fi bu'aa warshaan fidu yeroo yeroodhaan uummataaf mirkaneessu jiraachuu mirkaneessu. Warshaan Miidrook dirqamaa fi itti gaafatamummaa namoomaa bifa iftoomina qabuun fudhatee misooma bu'uuraa kan naannoo keessatti akka hirmaatu, jiraattota naannoof carraa hojii akka uumu, dandeettii jiraattota naannoo akka ijaaru, abbaa qabeenyummaa sheerii sadarkaa koompaayineraatti akka qabaatan taasisu, marii sadarkaa kamiittuu taasifamu keessatti waldaan hawaasa Kontomaa Daarimuu akka keessatti qooda fudhatu gochuu kan jedhu qabxiin ibsa waldaa Kontomaa Daarimuu kun mootummaan haaldureewwan armaan olii fi kanneen biroo osoo hin guutin warshaa Miidrook laga dambii gara hojiitti akka deebi'u yoo kan taasisu ta'e waldaa hawaasaa Kontomaa Daarimuu dhimmichi seeraan himachuuf kan dirqamu ta'uu ibsa jechuudhaan kaleessa Amajjii 23 bara 2021 ibsa isaan hubachiiseera. Dhibamuu irraa gara dhabamuu muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimad torbanoota darban kana eegalee odeeffannoo keessoo mootummaatii arganneen rakkoon fayyaa yookiin rakkoon siyaasaa jabaan masaraa mootummaa keessatti dhalachuu ibsaa turreerra. Eegas asittis itti dhiyeenyaan dubbii hordofaa jirra. Haalonni uumamaa turanii fi ammas uumamaa jiran shakkii fi haala hin taane jajjabeessaa kan ta'anii argamaa jiru. Ibsi waajjirri muummicha ministeeraa har'a dhimmicha irratti baases shakkii kana daranuu hammeesse. Wantoonni ta'aa turanii fi shakkii rakkoon kun jiraachuu ibsan muraasa ilaaluuf walgahii mana marii ministeerotaa yeroo jalqabaaf Dammaqaa Mokonniiniin geggeeffamu walgahiin kaabinee federaalaa kun eegasii adda cixuu isaa simannaa keessummoota biyya alaa haga yeroo dhiyootti Dammaqaan geggeessaa turu erga ayyaana cuuphaa maqaa muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimadiin feesbuukii isaarratti ba'e federaalizimii fi saboota hunda balleessuuf dhaadachuu walgahiin dhoksaa PP Amaaraa Finfinnee Gondarii fi amma immoo Baahir Daaritti taa'amaa jiraachuu qondaalonni Amaaraa hedduun Finfinnee irraa gara Baahir Daaritti baqachuu giifti duree Zinnaash Taayyaachoo bifa hin baratamneen maqaa eebba piroojeektii jedhuun mumul'achuu duula dabballoota OPDO irratti karaa PP Amaaratiin geggeeffamaa jiru fa'aa kaasuu dandeenya. Guduunfatti garuu muummichi ministeeraa Abiyyi Ahimad du'ee jira jedhamee oduun miidiyaa hawaasaa irra deddeemaa jiru sobas dhugaas ta'uu mala. Garuu rakkoon humnaa olii dhalatee jira. Rakkoon kun kan siyaasaa yookiin dhukkubbiin ture itti hammaachuu keessaa tokkodha yookiin lamaanuu ta'uu mala. Waan ta'eef uummanni keenya haala deemaa jiru itti dhiyeenyaan hordofuu fi waan uumamuu malu kamiyyuu keessatti Finfinnee dhuunfachuuf qophii gochuu qaba. Gariin ammoo fuula feesbuukii isaanii irratti akkas jedhu Mallas Zeenaa ji'a caamsaa keessa dhabame. Oggas feesbuukiin kun hin tolle. Gaazexaa fi matseetii Ariinee oduu dubbisna. Osuma akkasitti du'aaf jireenya isaatiin nu wawwazaagabanii ji'a 4 booda adoolessa keessa labsani. Akkasiis ta'ee reeffa isaa osoo nun argisiisin saaxinii bataskaana Sillaasee kaa'ani. Moraa fi tola biyya kanaa walii wallaalleerra. Naqamtee tarkaanfii isa dhumaa. Tokkoffaa Inspeektar Kabbadee Ejersoo itti gaafatamaa ittisa yakkaa qajeelcha poolisii magaalaa Naqamtee kan ta'e yeroo darbe jechuun erga gara poolisii magaalaa Naqamtee dhufeen asi namni kun qabsaa'aa Oromoo dhalootan aanaa Iluu Galaan kan ta'e waajjira poolisii ganda Duwwaa 7 keessaa baasisee ajjeesuudhaan naannoo magaalaa Ijaajjitti gachisiisee jira. Naannoo waldaa Araaratti kan qabame qabsaa'aa Roobel jedhamu qabee ajjeesanii gatuu keessatti ga'ee adda durummaa kan qabu ta'uu fi dabalataan ammoo yeroo Oromoonni quuqama sabaa qaban hidhaman balleessaa malee hiisisuun mataa maallaqa hanga qarshii 50,000 gaafachuun yoo kennuu dadhaban hidhaa keessatti yeroo isaanii irratti fixuun achumatti isaan dhiisuun dararaa cimaa ilmaan Oromoo irraan gahaa jira. Gochaawwan suukkaneessoo kana kan isaa waliin raawwatan jaleen isaa tokko Inspeektar Mulaatuu Qorataa, 2 Saajin Naggaa Baqqalaa, 3 hoogganaa PP Girmaa Abdiisaa, 4 Kabbadee waliin ta'uudhaan hojjetu. Akkasumas baajaajota konkolaattotaa gara lixaa deemanii fi motorootan nu dhokattanii geejjiba deddeebistu jechuudhaan konkolaachistoota hidhuu fi reebaa kan jiran yoo ta'u Saajin Tsaggaayee
tiraafikii kanaa duras gorfamee kan ture gorsa hin fudhanne ammas hojii isaatti fufee kan jiru konkolaachistoota naannoo haroo soorgaa dhaabatee kan dhiiga isaanii dhugu PP waliin ta'uun motoraa fi baajaajii warreen konkolaachisan irraa yoo maallaqa mattaa gaafatee dhabe dhokatanii yakka dalagaa jiru jechuudhaan akka hidhaman taasisuuf reebsisuu irratti argama. Hundi keeyyuu huruu tokkichatti affeelamta. Yeroo dhiyootti argituu ofirratti jechuun akeekkachiisa isaa dabarsa. Gama waan biyya Itoophiyaa san keessatti caalatti afarfamaa jiruun ammoo biltiginnaan kiyyoo keessaa hin baane seentee jirti. Lolli Tigraay balaa duraan hambifamuu danda'u akka to'annoon ala bahu ariifachiise. Lola Tigraay booda waldiddaan OPDO fi ADP gidduu jiru sadarkaa araaramuu hin dandeenyetti deemaa jira. Maddi waldiddaa kanaa waan biraa miti. Aangoo irratti wal mufatan, hinaaffaadhaaf wal gaarreeffatan, injifannoo lola Tigraay simachuu irratti wal madeessan. Humni Tigraay eega mootummaa giddugalaa irraa ka'e booda ganda isaatti deebi'ee osoo hin cabin jiraachuun barbaachisaa ture. Madaala sabboonummaa mooraa federaalistootaa fi mooraa warra Minilik keessattuu rakkoon Oromoo fi Amaaraa gidduu akka hammaatee to'annoon ala hin baane eeguuf barbaachisaa ture. Dhugaa kana warra siyaasa biyya kanaa gad fageessee hubatu qofatu arga. Cabinsa Tigraay booda warri nutu Itoophiyaa ijaaree nutu bulchuus qaba jedhu akka goobee barooduuf carraan dabalame. Quufni kun hundi ammoo har'a reef osoo hin taane gaafa Abiyyi Ahimad kakuu biyya bulchuu seenu eegale. Gaafa Hacaaluun ajjeefamee Jawaarin dabalatee hoogganoonni siyaasaa Oromoon qaroon hidhaman hammaate. Gaafa ilmaan Oromoo qulqulluun ajajuma OPDOtiin mana keessaa fuudhamanii gariinis hidhaa irraa baafamanii gara jabinaan ajjeefamanii bosonatti darbataman to'annoon ala bahe. Kanaafuu har'a warri Minilik kan dirree qullaa argatee garmaamaa jirutti qofa quba qabuun rakkoodha. Kiyyoon akka biyyaatti seenamee jirus yaaddeessaadha. Rakkoo Suudaanii fi Eertiraadhaan wal qabatee jiru qofa akka fakkeenyatti haa kaafnu. Suudaan lafa Itoophiyaa qabattee maal galchitu jetteetti. Suudaan waan lama abdatte. Tokko cabinsa siyaasaa keessoo Itoophiyaa argite. Kan lammaffaa humna jabaa duuban qabdi. Suudaan duuban Masriin akka jirtu paarsantii 100 mirkana. Kanaafuu dubbiin Suudaan bofa garaa lixe tahee jira. Harkisanii citaa gadhiisanii lixa. Humna waraanaa Tigraay keessatti dhuka'ee gariinis waboo loluutti mogolee cabee jira. Humni kanarraa hafee Suudaan loluu hin danda'u. Suudaan duuban Masriitu jira jenneerra. Masriin ammoo Afrikaa irratti humna waraanatiin tokkoffaadha. Rasaasa duraa Suudaanitti dhukaafamuun Masriin Itoophiyaa waliin akka lola seentetti lakkoofti. Gama Itoophiyaatiinis kun waan beekamuuf ibsoota dhimma kana irratti kennaman keessatti afaan dippiloomaasii baay'ate. Kana qofas osoo hin taane lola alarraa dhufu lolachuuf onneen akka lammii Itoophiyaatti finiineen waloon falmatu har'a hin jiru. Humnoonni alaa kanas qoratanii arganii jiru. Eertiraan lola Tigraay irratti hirmaachuu isii biltiginnaan haalaa jirti. Dhugaan jiru garuu akkuma ulfaa'etti bulee bokolaa dhufe. Har'a dhugaa kana addunyaan beekee jira. Eertiraanis bor gaafa haalli amma jiru kun jijjiirame TPLF'n kan cabse humna kooti malee kan biraa miti jettee dhugaa jiru dhooftee himachuun waan hin oolle. Tigraay akka lolaniif Abiyyii fi Isaayaastu wal ta'e. Waadaan araara biyyoota lameenii icciitawaan kanarratti hundaawaa ture. Dogoggorri haadhoon asirraa madde. Isaayaas nama siyaasaa gaanfa kanaa keessatti ilkaan cabsatee aarris itti magarse. Abiyyiin akka godhuuf deemu tolchee beeka ture. Tigraay irratti haaloo qabu bahachuuf Abiyyiin akka meeshatti fayyadame. Akkuma yaades godhe. Saamicha qaanfachiisas raawwate. Har'a lafoonni Tigraay keessattuu naannoon Adawaa harka waraana Eertiraa jira. Walabummaa biyyaa eegna jechuuf waraana Eertiraatiin gadhiisii bahi jechuun balaa biraa fudhatee dhufa. Sun akka hin taaneef Isaayaas kiyyoo biraa dabalee jira. Kiyyoon sun dhimma Asabi. Asabiin doolaaraan osoo hin taane birriidhaan fayyadamuu kan jedhu. Kunis balaa akka gaafa Mallas Zeenaawwii lola dhalche sana fiduuf fagoo hin jiru. Kiyyoon kun hundi kan nan nyaadhatti harka ofii deebisanii nyaachuu irraa dhufe.
halagaa kabajanii saba ofii tuffachuutu fide. Hayyoota sabni ofii qabdu gurmeessanii hirkoo godhachuurraa halagaatti hirkatanii waan ofii yakkuu hidhuu fi ajjeesuudhaan Itoophiyaa jiraachisuu yaadutu maraatummaa ture. Qorannoo imaammata keessaa fi alaa yookaan domestic and foreign policy assessment gahaa gochuu hin dandeenye. Wanti amma boora'e kun boru salphaatti kan calaluuf deemu miti. Dimokiraasiin yoo hafe abbaa irrummaa ijaaruuf dura hundee ofii jabeessutu dursa ture. Bara kanatti ammoo eenyullee abbaa irrummaa jaaree Itoophiyaa walitti qabee bulchuus hin danda'u. Hoggansi siyaasaa halagaa gammachiisuuf jecha obboleessa isaa akka adalaatti nyaatu abaaramaadha. Hundee gaafa rakkoo itti baqatu hin qabu waan ta'eef gaafa warri inni gammachiisuuf of ganeerraa eeboon itti darbame salphaatti kufa. Kan argaa jirrus kanuma. Uummanni Oromoo qabsoo waggaa 60f wareegama itti baasaa as ga'e caalatti kunuunfachuu qaba. Qabsaa'ota isaaf hirkoo jabaa ta'utu irraa eegama. Kan hidhaa jiran al duree tokko malee dafee iksifachuuf warraaquun amma. Biyyattiin diigama ariifachiisatti wayita deemaa jirtu kanatti Oromoon akka Oromootti wal quba qabaachuu fi qabsaa'ota isaa gidduutti wal hubannoon giddu gala ta'e jabeeffamuun filannoo osoo hin taane dirqama. Oduu xumuraa fi dhimma Abiyyi amma nu gaheen eega kaleessaa oduun faca'ee eegalee dabballoonni PP Oromiyaa muummichi ministeeraa Abiyyi Ahimad fi namoota isatti dhiyaatan biroo argachuuf godhan akka hin milkoofne qulqulleeffanneerra. Bilbilli saatalaayitii dhuunfaa Abiyyi Ahimad fi kan namoota waajjira isaatti dhiyaatan hunduu cufaadha jedhameera. Suuraan muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimad jira jechuuf deeggartoonni isaa feesbuukii irratti maxxansaa jiran kan turedha. Ergaan karaa fuula feesbuukii muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimadiin ganama har'aa ba'es kan isaan barreessan miti. Akkuma ergaa ayyaana cuuphaa yeroo darbe sanaadha. Nama biraatu irratti barreessaa jira. Fuula feesbuukii Abiyyi Ahimad Alii jedhu irratti barreeffamoota Amaarinyaa fi Ingiliffaa kan maxxansaa turtee fi jirtu dubartii Bileene Siyyum jedhamtu yoo taatu barreeffama afaan Oromoo kan barreessu ammoo nama Balaayinee Haqinaawu jedhamu ta'uu odeeffannoo guutuu qabna. Ta'us haalli nageenyaa muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimad haga ammaatti sadarkaa lubbuu isaaniif sodaachisu irra kan ga'edha. Hordoftoota keenya kabajamoo haala jiru ammas maddeen keenya amanamoo wabeeffatuun jala buunee kan isin beeksisnu ta'a. Injifannoon kan uummata Oromooti jechaa odeessa keenya kanaan goolamna. Odeeffannoo wayitaawoo chaanaalii keenya sabiskiraayib godhaatii hordofaa.